Ergamaa Rabbii irraan dalagu alayhi salaatu wassalaam. Eenyuuf taate jennaan liman kaana yarju Allaha wal yawma al-aakhira wa dhakara Allaha kathiira. Nama Rabbi irraa kajeellaa qabu subhaanahu wa ta'aala. Nama guyyaa boruu kajeellaa qabu milkii jechuun milkii guyyaa boruu kajeellaa qabu. Nama jannataa milkaa'uu barbaadu. Nama ibidda duraa bahuu barbaadu. Nama kanaa fi hidhannaan rasuula keessa taatee jira alayhi salaatu wassalaam Rabbii nuu dhufee jiru. Jeenummaa yoo dhufte namni rasuula Rabbii ga'u hin jiru alayhi salaatu wassalaam. Halkan tokko Madiinaa keessaa hiyyeessa ajaa'ibaa ta'e. Biitti ni girgiroote Madiinaan. Maaltu maal ta'ee jaanii uummanni hundi hirriibaa kaan. Uummanni hundi maaltu maal ta'ee jaanii hirriibaa kaanii. Hoggaa duba namni waan kana iyyaafachuudhaaf fifiiguu eegalu rasuul alayhi salaatu wassalaam lakkaas duruu kutee dhaqee bakka dubbiinsa jirtu waan jiru adda baasee iyyeensa jiru adda baasee deebi'e. Aboo humaan jiru ofirraa nu yaasaa jee ganda galchee jechuudha. Jeenummaa isaa laali ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Eenyu abbaa isaati halkan ka'ee ganda iyyeensi jiru dhaqu. Eenyu abbaa isaati halkan ka'ee bakka girgiriin jirtu kophaa isaa dhaqu eessa jira? Keessaafuu nama waa bubbulchu taanaan fitinaan biraa si dhalatteeti. Fittuu gadi hin sossootu. Hayi. Ergamaan Rabbii jeena alayhi salaatu wassalaam. Gama haadha manaa wajji jiraachuutiin yoo dhufte rasuul alayhi salaatu wassalaam fakkeenya ajaa'ibaa sii ta'a. Jaartii isaatii wajji ilmaan isaatii wajji namni akka isaan nagayaan jiraatu tokko hin jiru. Maal ja'an rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam alatti dhiira ajaa'ibaati. Mana keessatti hogguu ol deebi'e akka ijoolleetti warra isaa wajji taphataa jette Aayishaan ummaan teenyutu. Jaartii ta'e wajji taphattee ni beektaati. Intalli nurraa gattaa haati nama guddaadhaan jettuuni. Ni sodaatta kaa. Karaa wajjin deemnee jira waan ajaa'iba sitti ta'u. Karaa wajji deemuu kan sodaatu jechuudha. Qaanfatee du'ee haadha mana isaa wajjin ni taphata rasuul alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko jihaada dhaqanii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam amala isaatirraa hoggaa jihaadaaf deemu haadha mana isaatiif ixaa baasa ixaa. Ixaa kaayeefiiti ixaa san keessaa isaan fudhatan. Ta ixaa harkatteetu wajji deema jihaadaaf. Irreedduu Aayishumarra dheetti dubbiin. Gaafa kan dubo ummaa teenya Aayishaa fuudhee alayhi salaatu wassalaam jihaada dhaqanii isaanii galu jiru. Rasuul alayhi salaatu wassalaam isii tana bashannansiisuu fedhee sahabaa if dura erge. Hoggaa if dura erge maal godhee sarara sararee sarara dhaabbatan isaa fi Aayishaan anaa fi ati ka dura bahu jeeni bar. Hogguu godhaniif ka'a akka ammaatti afaan ammaatiin ka'a. Wayii dhukaasanii hogguu fiiguu deemtu. Takka lama sadii jaanii hogguu fiigan Aayishaa dura ba'e qalloodhaa beektaa gaafa san qaaman qabdu hedduu dura baate boo aboo kamalee na goote jee rasuul alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko sumarraa hin kafalaan eeggadhu jeen. Xiqqommaas jihaada hanga takka yeroo hanga takka turanii jihaadaaf deebi'an akkuma har'aa kana jechuudha. Guyyaa lammaffaa ni sararatan ha dura ba'u jaan Aayishaan xiqqomma qaama babaastee beekta. Rasuulli Rabbii dura ba'e alayhi salaatu wassalaam. Faqaala lahaa haadhihi bitilka. Tuni ta guyyaa dhiyoo sanii jeen sirraa kafaladhee jeen rasuul alayhi salaatu wassalaam. Haadha mana isaa hojii akkanatti taphataa jechuudha rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa isii waa balleessite hoo mataa gubbaan hin ba'u ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa tokko rasuulaa mana Aayishaa jiru alayhi salaatu wassalaam jaartiin biraa qoonqoo gootee ergiteef masaanuu ni beektaami harkaa wal hin feetu. Hoggaatti ergite Aayishaan laalteetuma qorii ejjitu maali gaa isaa qoriin ejjiteetteetuma harkaa dhooytee qorii lafa gadhiistee cabxe qoriin qoonqoon ganna qabte. Rasuul alayhi salaatu wassalaam nama tuffattaa akkam ta'uu feete ittiin seenne waan takka hin jenneen. Maal jee rasuul alayhi salaatu wassalaam ka'eetuma qoonqoo walitti qabee hanga gubbaarraa onna godhee saanaa kanaas alla ummaan teenya aarte ummaan teenya aarte jechaa walitti tolchee qorii cabxe tana kaayee fi tafayyaa fuudhee ergeef intala saniif jechuudha. Aayishaan if keessa deebite ni qabbanoo itti duba. Laali ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama akkanaati jechuudha. Rasuul alayhi salaatu wassalaam ati maarree fi maarree fakkeenya godhattaame Roomiyoo fi Juuleet fa'a. Tommanni jiru takka annillee hin beeku jara sanii. Hedduu san fakkeenya namaa godhan. Ammoo jaalaltikka Rasuulaa fi Aayishaa jaalaltikka Rasuulaa fi alayhi salaatu wassalaam Khadiijaa addunyaa tanarra hin jirtu duba. Arra namni gizee du'e wal dagata. Rasuul alayhi salaatu wassalaam Khadiijaa jaalala isiif qaburraa kan ka'e hoggaa isiin duutellee dagachuu hin dandeenye. Gizee hedduu haasawa Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Gizee hedduu dubbata. Gizee hedduu faarsa. Gaaf tokko duba Aishaan hanga aartee saboo ati dullattii amada meeqa dura kutte na hojii jirtanii mi haasoo dhiisa dullattii amada meeqa dura dhabamte maa haasawaa oolta boo jetteen sanuu isii dubrummaan qabne isii armallaa fuute ana qofa dubra na fuute bar jette kaa ni hinaafti beektaa hinaaffaan numa jirti wooma jiru xabiuma rabbi dhalaa keessa kaa hinaaffaan duba maal jeen duba rasuul alayhi salaatu wasalaam ta isiirra caaltu meeqa sii kanne jettiin bar wallahi ta isiirra caaltu takkaa rabbiin naan kanneen jeen ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam Khadiija jechuudha duba isiin bar qabeenya isiitiin na bohaarsitee da'awaa na hojii gadhaabdee jeen gaafa duba rasuul alayhi salaatu wasalaam wanni inni takkaan harkiin isa mudatte gaara keessatti duba Jibriil qabee goda keessatti hurgufe qaree jeeni aboo waan hin qaroon beeku rabbii jee na dhiisi jaan inni qara'ii maaliin qara hin beeku waan qara'uyi boodarra maqaa rabbii kee kasi uumee qara'ii jeen rasuulli rifachaa dhufe alayhi salaatu wasalaam ka hurgufamu kun duba osoo inni achi as deemuu godarraa sagalee takka dhage dhiiruu maali sagaleen akkanaa if moggaa laale waa takka dhabe if gobbaa hogguu laalu Jibriil kunoo kursii samii fi dachii jidduu kaayyateeti kursiin isaa lafaas hin jirtu samiirraas hin jirtu jidduma tana jirti achi gubbaa ta'a Jibriil xabiyaa rabbiin uumaa rabbiin isa uume san irra jechuudha goflaan tokkichi isaa bahaa fi dhiya jidduu ka cufu kana rifate ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam hoggaa galee huccuu narra tuulaa huccuu narra tuulaa jeen aadaa arabaati tun dur hogguu rifatan maal godhan galanii huccuu irra tuulan rifaatuun irraa kutti hoggaa galee akkas jee maal jetteen Khadiijaan sakun akkam godhu akkam dhoota boo maal taate irra namicha namichoo maal irra onni ati haasoytu jettee jalan kaarechi aboo ati yeroo rakkatte rakkate rakkata rakkoo baaste jetteen wanni nama biraa dhabamte si biraa argamti jetteen akka keetii namaa arjoomu hin jiru keessumma tola oolta rakkataa gargaarta rahima maxxanfatta waa takka abshir je'i wanni hamtuu taate takka sin qunnamtu kheyrii malee jetteeni bara Allahu akbar haadha manaa takkanaa rabbi isin haa kennu boo ta lola mastii isin jala kaastuu miti lolli mastii hamaadha jee gurbaan gaafa kaan maaltu qona si huqqise obboleessa jennaan aboo lola mastii na jira jee lolli mastii kun hamaadha dubbiin jabduu beektaa rabbi haadha manaa gaarii rabbi isin haa kennu duba akkas jettee rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam ni tasgabbaa'e hogguu san duba fuutee waraqaa ibnu Nawfal bira geessite ilma adeerasii waraqaan kun diin dabarerraa waa hedduu beeka ilmi kitaaba dabree beekaa jechuudha akka ergamaan kun dhufuus alayhi salaatu wasalaam ni beeka ture hoggaa isa bira geessite inninis ni tasgabbeesse aboo gaafa ummanni kee biyyaa si baasu san si tumanii aboo silaan numa jiraadhe yoo rabbi na jiraachise la'ansurannaka nasran mu'azzaraa jeen tumsa ajaa'ibaatiin sii tumsaa jeen duba awa mukhrijayyahum jeen rasuul alayhi salaatu wasalaam na baasuuf ta'anii jeen ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam eessi baasanii jeen waraqaan dubo inni kun nama osoo rasuulli hin ergamin dura alayhi salaatu wasalaam isatti amanee jechuudha nabiyyummaa isaatti amane nabiyyi dhugaa ta'u jechuudha duba osoo guyyaan san hin geenye du'ee jechuudha waraqaan kun wanni niin as dhufeef maali rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam waa'ee Khadiijaa hedduu faarsa haadha mana isaa hojii akka gaarii jiraata joollee xixiqqoo hojiis akka gaarii jiraata rasuul alayhi salaatu wasalaam ati arra joolleen xiqqoon takka dhuftee yoo assalaamu alaykum siin jette jalaa deebistaa ifuma gaafadhu joollee xiqqoo takka wajji ni haasoytaa yeroo kanniteefi yoo joolleen karas si qabde wajji ni haasoytaa gaggodhattee ni dhaggeeffattaa waan joollee siin jettu ergamaan rabbii alayhi salaatu wasalaam joollee xiqqoo wajji akka ajaa'ibaa jiraachaa ture joollee taphachiisaa ture hattaa guyyaa tokko waan ajaa'iba isinitti ta'u osoo khuxbarra dhaabbatee khuxbaa godhu jiruuti ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam minbara gubbaa osoo jiruu jechuudha minbara gubbaa dhiisee gad utaale ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam ummanni rifatee eege gakkute ummata keessa achi dhaqee ijoollee xixiqqashoo lama ta akkanatti huccuu keessa kukkufaa ol deemtu huccuu irraa ajjechaa jechuudha Hasanii fi Huseen jara lameen san fuudhee dhufee kaayee minbara gubbaa ol ba'ee innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitina jedhu ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam ilmaan keessanii fi horiin keessan fitinaadha ta rabbiin jeesan joollee tanaan na gabbuusee je isaanichi hukkufu harkeetiin garaan na dadhabee khuxbaa dhiisee gabbu'ee je khuxbaa yoon dhiisee gabbu'ee na dhiistanii ma isin asii sa joollee jeetii khuxba taphataadhaan hin jettanii ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam akkana ture duba joollee xixiqqoof bakka kannaa ture guyyaa tokko mucaa xiqqaa tokko shimbirroo qaba obboleessa Anas ibnu Maalik mucaan san shimbirroo isaa tatti tattaphatu tanaat duraa du'e Mucaan taa'ee akkana hazzanee bakka yaada seenee hiraaru jira beektaa gadda jira. Rasuulli Rabbii dhufee alayhi salaatu wasalaam yaa Abaa Umeer maa fa'ala nughayr jeen yaa Abbaa Umeer shimbirroon ta'e maal si duraa taate isa jeen taphachiise jechuudha Rasuul alayhi salaatu wasalaam ni bohaarse. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam ijoollee xixiqqoodhaaf bakka kan akka ajaa'ibaatti duba. Guyyaa tokko salaata salaachisu jira Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Ilma intala isaatiitu bira jira ergamaa Rabbii bira. As keessa miiraaba keessa bira jira osoo salaachisuuti sujuuda bu'e Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Sujuudarra ture. Saabaan yaada seente. Dhiiroo isaa sujuudarra jiru lubbuu keessaa baate jaan ture Rasuul alayhi salaatu wasalaam waa takka hin dubbatu. Maayikiin hin jiru silaa maayikiin jiraate immoo bakka tanaa subhaana rabbi alazim subhaana. Geessettullee ni dhageessaa mee maayikiin hin jiru. Calcal walitti saabaan yaada seente. Turee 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 boodarra Allahu akbar jeeqe salaata guufidhate sahaabaan ni himaniif duba yaa ergaa Rabbii bar waan biraa yaannee bar gizee ati Allahu akbar jettu gammannee jaaniin salaata keessa turraan sujuudarra bar je'een. Anaa sujuudee mucaan na gubba bee jeen duyda kiyya gubbatti na wajji jirtanii mi? Anaa sujuudee mucaan duyda kiyya gubba bahee hanga mucaan achi gubbaa taphatee ifii quufee na gubbaa gabbuu duraa muruu jibbeetiin akkasii sujuudarra turee jeen. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam ijoolleedhaaf akka bakka kan nu laale. Ijoolleen gizee akkanatti taphachiiste. Ijoolleen gizee akkanatti haalatti tolte. Ijoolleen gizee akkana lolarraa xiqqeessite. Saayikooloojii isaanii nagayaan guddatti. Ijoollee konfidensii qabdu taati. Ijoollee waan hin galiniif gaafattu maalii wanti kun maaliif akkana ta'ee ta'e gaafattu. Akkatti guddanne hin beektanii dur. Na hojii jirtanii? Maali haasoo inni? Haasoo dhiisaa baarakallahu fiikum. Hojii jirraame? Akka nuti itti guddanne ilaalaa dur. Sarabbiin maaliif nu uume gizee abbaa keenya hin kennu? Us baalege. Maa gaafattu waan akkanaa? Cal waliati. Barsiisaan kilaasii keessatti waan isin hin galle gaafadhaa jaa. Osuma isin galin ustee teessa. Ni sodaatta gaafachuu. Akka itti guddatti irraa jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam ijoollee bakka kannaafii ture. Haadima isaa wajji maal ture? Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Booda maati dalaguu dhufte moo taphachuu dhufte maal abbaa keetii asii goota waan isin jee osoo hin godhin takkaan jenneen. Anas bin Maalik maal jaa? خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. رسول ربي أمتو كدنين قدميجي أمتو كدن كيساغا دونغور ميقا سيدور عرف هرين ميقا سيدور عرف واميقا بليش دلالي تكا رسول عليه الصلاة والسلام وانين الاندلقين مالف وانا كنان دلقين تكانا نجنيجي وانين بليش تنين دلقيس ما وانا كنا قوتا تكانا نجنيجي رسول عليه الصلاة والسلام. أخلاق أساتر رادو قيادوكو حاجة ساتكاف نيرجي جرجما ربي عليه الصلاة والسلام. هجان نيرجي أني أصوم ديموتين جولة بيرت تباف مكة جولة أبدي تبى شو يقولي جي حاجة سا إرافة دير قمصادو ديما دفع جنة رسول عليه الصلاة والسلام. كرن رتو كيجي. رفت دين غرق ليجي. فاني سينجي قوته نانجي جي سيكة تمخا. أمان قرودي ودي مجيء تمان كيا هوته جي فر أنا سمينو مالك تكانت تندب بني جي تو. أخلاق أسالال. والرئيس خدمو جين اللي أخلاق خنا قبل. الران تنا نوتي. حجتو نبير حجتو تك هنگم تك عرب سين. هنگم تك لولان. ومتي كون تك بدو هنگم تك وان انتان ميك أجرنا نبليين. إسلام من تنامي تدو. إسلام من تنامي تي. إسلام من حال غاريدان دفته. إسلام من أخلاق غاريدان دفته. إسلام من عمل بريدة جتش بريدة ولين جتش ردفته. وقولوا للناس حسنا المنا ماتين جتش غاري جاء رب سبحانه وتعالى. المنا ماتين جتش غاري جاء هي المنا ما خم خمو منامو خسفي درا صلاتو خمنا فرشو جرمو خزينة دلقمو المنا ما هنده. وقولوا للناس حسنا المنا ماتين جتش غاري جاء جتش تارين جينان بو أكمل وانا كنا دليداتي خير حقا خيتي خنا جنة سينا ايمي يتان نما اينيو رس سيغوري اكاكس يتون اينيو سيغوري ربي سبحانه وتعالى جتش غاري نما ياماجي حالة بريدا نما ياماجي نما اللولان جري نما الربسان جن هاي وما أرسلناك عليهم حفيظا أتبر تيسا الرس سنغوني جا ربي سبحانه وتعالى نما جزي جتشنتاني جتين إنا دخيتي فولي جليسان دلقا بر اتشرفه إنا دخيتي هاي دعوانا مقوني جنتي نما أرينا جتش غاري نما ياما مي وين سنغافدا Fir'aawna irra namni jallaa ni jira. Mooni jira hoo kabeeytanii jira ustanii. Warri gamanaa kun ni beekansa ka Fir'aawna irra jallaa. Ka Fir'aawna irra jallaa tokko hin jiru. Maaliif? Ana rabbukumul aalaa jee bar. Arrabbii keessan ka hundaa oliitii jee bar Fir'aawni. Nama safaaxaa seete. Isa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaa fi Haaruun giseetti ergu maal jeen? فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. دقاتي جتشل اللافا اتدبدا جين جتشل اللافا خنا ماركسو. غرفمو ملا جين جتش غيسن كن خجيلا قلبي تقي خجيلا أمنتي غيسة في دين أمنهم غرفمو ملا جتشل اللافا جاني جين ربي سبحانه وتعالى نافيتي دون ماسي سبحان ربي الأعلى جوني جتشا ما جنة جتشول فادا جنة خربين فرعون أنو جتشلافا جاجي. Maaliin nu ajajji amantiin Islaamaa jecha laafaa waliin jechuu, jecha bareedaa waliin jechuu, akka namni amantii tana hawwu godhuu, akka namni amantii tana jaalatu godhuu, qalbii isaa tana tuquu. Nama gizee waatti himnu dalagaa isaa tuqu malee nama san tuquu hin qabnu. Akka kanaa jechuutu bahu. Bakka deemnu walitti himnaaf hin barakkana jaa. Waa hedduun harkaa. Dargaggeessa keenya ka xiqqashoo imaanni seenee wanta jejjee gizee nama waa himu waa hedduu dogongora jiru jira beektaa. Kun hundi sirraa'uu qaba. Gizee badiirra wal agarre akkatti waliin nu sirreeffachuu qabna jechuudha. Akka namni kun sirriidhaa jee fiqqaanfatu godhuu qabna malee akka namni kun inaadaaf maaltu si naqee hooti jee amantii tanas seenu. Amantii tana daranaa inaadaan faallaa sii deemus seenu godhuu hin qabnu jechuu fedheeti insha Allahu ta'ala. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala daqiiqaa waa xiqqoo qabna. Daqiiqaa hanga shanii takka ni qabna insha Allah. Za'aan salaanna yoo Rabbi jee. Rabbiin Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jaa dhaamsa bu'uura qabu sadii dubbata. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. تكا أكاتا لبوتي وجه التجرات حديثني هو النقب تلمفا أكاتا ربي وجه التجرات تصدفا أكاتا إلمنا ما وجه التجرات. نمني إسلاما نما إفقفا في جراتو متي. نمني إسلاما نما لبوسا ديفيز جراتو خوال لبوسا فيدوس دلقو نما ربي ساتي فيز جراتو وان ربين الرجالة خدلك نما أمتا في جراتو حواسا في جراتو وان نمني جالتو خدلك سيلفي شيرامتي أوفيتو نبيتني نما إف ملين بين نما سنيمتي نمني إسلاما دوبا. حديث نقول سدين كان إف كيسا أقابا ربي خيسو دادو بكجرتو هندت تجا خنما هريروسي في ربي جدو جرتو سنتول شاية شوان نقول nama durattis Rabbi sodaata, nama boodattis Rabbi sodaata, biyya biraa dheetus Rabbi sodaata, hariiroo sii fi Rabbi jidduu tolcha. وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. dirii daleede khayrii boodaan fidii dalagi khayriin teessan dirii teessan sirraa heeyxii jaa. Tun amma hariiroo sii fi lubbuu tee jidduu jirtu tolcha. Lubbuu tee tana isiin hogguu dirii daleede ati khayrii gizee daleessiste lubbuun tun sirraa waat deemti tolaat deemti. Arra haateeti duba haraam si ilaalchisti nafsiyyaan si haamte. Boru atis maal goota yookaan yeruma sanitti gizee haraam sanirraa baate quraana Rabbii fi diilaali quraana Rabbiitti qaree khayriin teessan dilii achi booda daleetu dilii achi dura daleetu san sirraa heetii jechuudha. Bismillah. وخالق الناس بخلق حسن. ilma namaa wajji haala gaariin jiraadhu. Arraan tana barnuti. Nama amantii biraa dhiisi nama islaamaa wajjii sirri jiraachuu dadhabne bar. Namni asi fuula biraa qaba gizeechi garagalee fuulli isaa ka biraati. Namni asitti si duuba waan biraa haasawaa hogguu si bira dhufe waan biraati. Namni islaamaa garagalee duuba. Maal jaa ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala amantii tana hogguu himu. Amantiin tun tottolfachuu, bareeffachuu, uffachuu, maal jechuu, nyaachuu tanaanii miti ka bakka geesse amantiin tun. Amantiin tuni seefiidhaanii miti ka bakka geesse. Akka irraa dawwiin islaamaa haasoytu. Seefiin amantiin islaamaa babal'attee jaan seefiidhaanii miti. Haadha buhtaan kijiba kun. Amantiin islaamaa wanni as geesse maali? Rabbii hima subhaanahu wa ta'ala quraanatti narraan eegin deebisaa. Rabbii siima rabbiirra namni amantu ni jira. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. رحمة ربي سيقول الرأي رحمة ربي تيني حالي إسانيف تلتي cinaacha isaaniif laaffistee isaaniif obsitee isaan baadhattee akka duba amantiin tun as geessu gootee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Silaati nama qalbii jabaa taate Silaati nama jechisaa jabaa taate, silaati nama jechaan nama darbatu, nama obsa namaa hin qabne, nama haala bareedaa hin qabne silaa taate, sahabaan hangi ati naanneessitu kunuu si biraa dhabamanii jeen ka biraa dhufuu dhiisi. Rabbi jeen subhaanahu wa ta'ala. Wanni isa faarseenis maali? Wa innaka la alaa khuluqin aziim. Ati bar haala guddaa irra jirtaa, haala bareedaa irra caalaa akhlaaqaa qabdaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa keenyaan jechuu alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleeyyan, namni nuti hidhannaa godhachuu qabnu eenyu? Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Yahudaan irra nuti fakkeenya godhannu, weellisaan irra nuti fakkeenya godhannu, aktarri filmii kaa irra nuti fakkeenya godhannu, taphataan kubbaa kaa irra nuti fakkeenya godhannu, wallaahi cinqi inni keessa jiru Khaaliqumaa beeka. Cinqi inni keessa jiru Khaaliqumaa beeka. Yoo duba haala jiru achi baatanii halaaltan taate, ummanni arraa addunyaarraa weelleen beekamaa, warri arraa addunyaarraa hubbaan beekamaa, warri arraa addunyaarraa filima dalaguun beekamaa, cinqii isaanii gizee haasawan ajaa'iba duuta haala keessa jiran jechuudha. Maal na yaadachiise duba kun? Aayata Rabbiin na yaadachiise. Waman a'rada an dhikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nama aayata kiyyarraa garagale, nama ibaadaa tiyyarraa garagale, nama karaa kiyyarraa garagale, jiruu cinqii isa jiraachisnaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abbaa fedhe haa ta'u, makiinaa fedhe guyyatti haa jijjiiru, uffata fedhe haa jijjiirratu, laaqana Londoniin nyaatee faxara Ameerikatti haa nyaatu yoo fedhe, akka fedhe yoo jiraate, wallaahi jiruu cinqii jira namni san. Aayata Rabbiirra wanni dhugoomsitu yoo jiraate ni fidda. Faallaa kanaa himee maas maal jaa? Man amila saalihan min dhakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba. Nama dalagaa gaarii dalage haala Rabbitti amaneen, dhiira ta'uu dhalaa ta'uu, wallaahi jiruu gaarii jiraachisnaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi amantamoo Yahudaa amantaati? Allahu akbar. Yoo Rabbi amanne, Rabbiin hime kunoo dukkaana jala ce'aa ooli, maallaqa walitti qabaa ooli, beekamtii feete harkadhu, aangoo feete harkadhu, wallaahi hin gammaddu abadan, abadan hin gammaddu wallaahi. Yoo ammoo haqa Rabbii eeggatte, manan qabaatiin barandaa masjiidaa buli yoo feete, gammachuu kaati qabdu abbaan fedhe hin qabu duba. Warra gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa godhu. Warra rasuula Rabbitti hidhatu Rabbi nu haa godhu. Waan addunyaa akhiran nu milkeessu hunda inni dalagee nu himee jira. Rabbiinis isatti hidhadhaa jee, warra isatti hidhatee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Iimaana dhugaa Rabbi nu haa kanu. Taqwaa Rabbi nu haa kanu. Sodaasaa Rabbi nu haa kanu. Jaalalasaa Rabbi nu haa kanu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Warra diinsaatiin boonu Rabbi nu haa godhu. Warra islaamummaan boonu Rabbi nu haa godhu. Akka Umar ibn Khattaab jee, nuti bar ummata islaamummaan Rabbiin isaan kabajee jee. Ha duraan gadi galoo namaa turre, ha duraan namni gatii nuu qabu nuu kan nun jirre, gatiin teenya nama bira kan jirre, islaamummaa qabannaan Rabbiin izzaa nu godhee ummata hundaa ol nu godhee jee Umar ibn Khattaab. لئن ابتغينا العزة، لئن ابتغينا العزة في غير الإسلام أذلنا الله. والله يو إسلام ما ديسني وان براغيسا خبجا برباني ربي نتك إيساجي. والله أبو وروان براغيسا خبجا بربادي تكاتي ربي ننتايسين. ور إسلام ما خيس خبجا بربادو ربي نهاغور. ور إسلام ما خيس صدركا بربادو ربي نهاغور. ور ربي سبحانه وتعالى إسلام ما تنان إسان خبجي إسان بريتشي خبجاتنا في الرب حجبي فتو ربي نهاغور دوا. Yahudaan irra nutti taphachuu jirti karaa addaatiin, akka waan guddannu, akka waan qaroomnu nu fakkeessitee gandan taane nu noqu jirti boo. Mala isaanii warra firraa harku Rabbi nu haa godhu. Makrii isaanii warra jalaa deebi'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istataa'u. Yahudaan isinii loluu isinii qabsaa'uu irraa abadan gad hin teessuu jee. Hanga yoo danda'an diin keessan kanarraa isin deebisanii kaafira isin godhanitti isinii qabsaa'uu numan dhiisne abadan jee. Rabbi warra tana beeku Rabbi nu haa godhu. Tana beekee warra islaamummaa jala deemu Rabbi nu haa godhu. Mala adawwii warra firraa harku Rabbi nu haa godhu. Ibaadaa teenya nurraa haa qeebalu. Salaata keenya nurraa haa qeebalu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra addunyaa akhiratti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra duba baatii Ramadaanaa tana keessa waan Rabbiin irraa barbaadu galmaan gahee waan Rabbi irraa barbaadanillee harkatan Rabbi nu haa taa'isu. Gabroottan isaa warra Rabbiin ibiddarraa bilisoomsisan Rabbi nu haa godhu. Aboo warra Laylatul Qadrii qunname san Rabbi nu haa taa'isu. Ibaadaan halkan sanii ibaadaa baatii kumaa caalti. Laylatul Qadrii warra qunname Rabbi nu haa godhu. Aboo warra halkan san duba Rabbiin irra geessee waffaqee ibaadaa hedduu keessatti dalagate Rabbi nu haa godhu. Sinqii gaarii Rabbi nutti haa godhu. Karoora keenya haamata dhufuu karoora bareedaa Rabbi nu haa godhu. Aboo yoo duraan hamaa nu katabellee yamhu Allahu maa yashaa'u wa yuthbit. Rabbiin ni danda'a, gaarii Rabbi nurraa haa jijjiiru. Gaariin Rabbi nurraa haa jijjiiru. Badii teenya irra Rabbi nu haa dabaru. Dirii teenya irra Rabbi nu haa dabaru. Khayla arraa hin dalagatin, khayla arraa hin sinqeeffatin yoo jiraatellee ammallee carraa ni qaba. Ramadaanni hafe aboo warra hirriibaa ka'u Rabbi nu haa godhu. Warra hirriibaa ka'u Rabbi nu haa godhu. Baatiin baatii dorgommiitii, warra hirriibaan fixu Rabbi nu hin taasisin. Baatiin baatii dorgommiitii, warra keessa sinqeeffatu Rabbi nu haa godhu. Aboo hojjallate Rabbi nu haa qaceelchu. Qalbii teenya Rabbi nu haa xahaaru. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa qulqulleessu. Warra hamtuu wal jaalatu, warra hamtuu walii yaaduu miti, warra gaarii waliin fedhu Rabbi nu haa godhu. Waan ifiin jaalate obboleessaa warra jaalatu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu ifii jibbu obboleessa isaatiin illee ka jibbu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله يون حقق النبي وان دبت خيستي خالق الرأي، يون دون غرمو لبوديا في شيطان الرأي، يون سنت ديريسس ديفمنا غدا. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوتي أن الحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.